Arrabsu amma Assalaamu immoo alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jaartii jirtan namaatii uummata Oromoo illee guutuu nama addunyaarra arrabsu. jirtan? Durumaanuu Ashamaa nama akkam arrabsu jecha. ammallee nama arrabsuuf hin deemu garuu Maakiin waan takka takka gabaabduudha, akka qal'oodha, barnootatti isin ibsaa sila wajjin barnoota wal akka irraa barnootatti deemanii. isin himuu Warri barbaada maakiin isin galee. jettanii maakii Na qeeqaa turtan. Kunoo namoonni tokko maakiin tokko deebisaa gahaa hin jirtan deebisaa ana nama mooraalii kee barateetii fi tuquudhaaf deebisaa gahaa isinii wayinii deebisaa hanqam jirti. Mee gabaabbattii waliin wayi haa hanqam caqasnu. qallattii wayi akkasii minaamu jettan ana ana rabbiitu na uume. Wanta rabbiin naa kennetti immoo gammachuun qaba. Wanta akka isin dheerattanii wanta gootan hin jiru. Dubartii jechuun haadha manaati. Ani haadha manaati malee takkiin haadha alaatii miti okay? Ibsaan kana fuudhee haadha manummaaf na fuudhee jaartummaaf na fuudhe malee uffata itti uwwisanii ala na dhaabuudhaaf takkiin footoo alatti itti ka'uudhaaf takkiin TV wayii manatti laxxafuudhaafii miti. Isin galee warroota isin laxxaffii alaa taatantu koomantii jala deemee takkiin immoo viidiyoo hojjetee akkas ta'a. Ani laxxaffii alaa osoo hin ta'in ana haadha manaati isin galee haadha manaati isin galee miti akkasi jechuudha. Na dheerattanis kara dheexan hin jiru. Ani dheerinni isa inni dheeraa waan ta'eef በጣም ደስ ይለኛል እና waan nama natti dhaga'amu mooraalii ምናምን በቃ jechuun confidence dhabuu keessantu akkasii isin abbaa manaa koo seenee.